Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatii sabboontu turte amma garuu waan ofitti jechirratti jirti maatii ishee kan taata hundi keessan nagaa waaqayyoo isiniif baay'atu akkam jirtu nagaa keessan baga nagaa fayyaa taatanii egaa nagaa akka qabdan abdiin qaba waaqayyoo biraati guyyaa har'aa gammachuu obboleettii keenya dhaga'ee baga gammadde jechuun dhufe egaa isheetiin baga gammadde jechuu dura Oromoo ofii yeroo hundumaa haamilee kan namatti hortan kan nama jajjabeessitan akkasuma nama jajjabeessuun keessan daandii milkiitti kan nama geessuu fi milkaa'ina ofiitiin kan nama ga'u isin yeroo hundumaa dadhabeen of fe'otonje yeroo keessan fudhatanii halkaniif guyyaa otonje of aarsaa gootanii silkii keessan aarsaa gootanii daandii milkii yookiin immoo guyyaa milkii kan geessistan obboleettii keenya guddaa galatoomaa isiniin jechuun jaaladha galata mana tokkootii qabdu galatoomaa isin hundi keessan isiniin jechuu jaaladha asumarraanis baga gammaddan isinilleeni ega gargaaruun keenya gargaaruun keessanii akka namni milkaa'uu fi namichi immoo jabaatee daandii milkii gahee gaafa asboo nama hundumaatti iyyuu gammachuu guddaatu dhaga'ama kanaaf isinis baga gammaddan gammachuun ishee hunda keenyaaf gammachuudha baga gammaddan isiniin jechuun jaaladha itti aansee obboleettii keenya waan ofii egaa atis baga gammadde dadhabdeet halkaniif guyyaa walitti otoonje yeroo kee fudhatte hojii gola ormaa faana natti ulfaate otoonje inni addana geesse jirta baga gammadde baga ittiin si ga'e baga firii dadhabbii kee ijaan argite gammadde siin jechuun jaaladha baga gammadde egaa gammadde wanta boonsaa akkasuma saba kee kan gammachiisu aadaa keef safuu keetti kan hin buune akkasuma wanta gaarii qabattee akka nuuf dhuftu abdii qabna abdiitiin si'enna nu hundi keenya jabaadhu haamilee godhadhu kana caalaa isa darbite caalaa ammas hojjettee darbitee waan gaarii hojjechuudhaaf jabaadhu siin jechuu jaaladha halaaltee duubatti hin deebi'ini akkasuma wantoota garagaraa ilaaltee duubatti hin deebi'ini haga dhumaatti eddii milkooftee haga dhumaatti jabaadhu hojjedhu siin jedha hojiin hojii milkii siifaa ta'u kan itti jijjiiramtu kan ittiin hojjette ofii keellee gammadu akkasuma sabni keessatti gammadu siifaa ta'u siin jechuun jaaladha jabaadhu siin jedha hundi keessanis jabaadha hammuma amma wal gargaartan caalaa wal gargaara ammas wal bira dhaabbadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamoo fi jaallatamoo hordoftoota waan ofii anda AM nagaa rabbii guddaan bakkuma jirtanii isiniif haa ta'u akkam jirtanii nagaa jirtanii isiniin jedha ani ajjee entertainmentiidha hadda wanti asii argameef obboleettii teenyaa qaalii fi gaarii sabboontu yookiin waan ofii AM baga gammadde jechuudhaanii fi waan ofii AM yookiin obboleettii teenya qaalii fi gaarii sabboontu qaalii teenya baga gammaddee congratulations siin jedhee jira baga firii kee argatte baga dadhabbina kee mana namaa keessa teettee itti dadhabdee irriiba itti dhabdee firii gaarii argachuu fi namni martinuu qaxaaruu fi baga itti gammaddee baga firii kee argattee siin jedha congratulations siin jedheera irra deebi'ee baga gammaddee siin jedheera obboleettii teenya qaalii fi gaarii akkasuma hordoftoonni isii hundumti keessanuu warri gammaddanii fi baga gammaddanii isiniin jedhee jira innaa obboleettiin teenya akka iddoo gaarii akka yaani wanna kana argachuu dandeettu akka milkaa'uu dandeettu kan gargaare isin waan ta'eef baga gammaddanii warri walii haga ammaa dadhabaa turtan jechuudha baga gammaddanii baga firii obboleettii teessanii argitanii isiniin jedha baga waliin gammannee baga gammaddanii isiniin jedhee jira akkasumas ammas kanaan boodas waan gaarii akka isii hojjettee dhuftu abdii irraa qaba hundumti keenya abdii irraa qabna jechuudha kanaafuu hundumti keessanuu like gochuun share gochuun subscribe gochuun obboleettii teenya tan hadda baga gammadde jennee dhiisuu oduun ta'een viidiyoo isii ilaaluun akkasuma jajjabeessaa isiniin jedha waa hedduu irraa baruu dandeenya yaani tuffachoo oduun ta'een waa hedduu irraa baruu dandeenya mucayyoo cimtuudha waa hedduu nu barsiisuu dandeetti waa hedduu irraa hubachuu dandeenya jechuudha obboleettii teenya cimsuu dandeenya obboleettii sabaatii cibsuu dandeenya jechuudha hundumti keenya share like godhaa fi jajjabeessaa bakkuma jirtan isiniin jedha akka isin hundumtu isii waliin gammaddan abdii isin irraa qaba hundumti keessanuu galatoomaa hedduu takka isin jaaladha oromootiyyaa hedduu takka galatoomaa yeroo gaarii nuuf qabaadhaa isiniin
Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota waan ofii indaa AM1 baga gammaddee baga teena taate baga gammaddee siin jenna gammachuun ta'e ammallee itti nuu haafuftu baga nuuf gammaddee si jaalannaa si kabanya itti fufii uummata kee. Sabboontu baga nuuf gammaddee monetaayizii taatee ammallee kanaa ol akka gammaddu abdii sirraa qabna ammoo uummata kee biraa waan babbareedaa waan gaggaariin akka dhaabattu abdii sirraa qabna siin jedha. Asumaanuu Roozaliin tuubillee laayik sheer sabskiraayib godhu akka hin daganne ilmaan Oromoo dhaamsa kiyya nagaa naaf taas isin jaaladha. Ashamaa harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota waan ofii baga gammaddee siin jedhaa baga gammaddee gammachuun tantee gammachuu koongiraatu jedhan gammachuun tantee gammachuu teenna baga gammaddee siin jedhaa irra deebiidhaanii akkasuma warroonni isii waliin ta'abdanii waan kana namni adda hin dalaguu jirma mukallee baala waliin tola warra isii waliin ta'abdanii ta'abii kana jechuudha. Galma gahee fi abjuun isii milkaa'ee jedhee guddaa tokko galatoomaa hundi keessanooyyuu akka wal jajjabeessinu akka wal cinaa dhaabbannu akka gammachuu walirraa qooddannu gammachuu gadda waan kulli walirraa qooddannu wal bira dhaabbanne wal bira argamne jedha. Baga gammaddee akka waan guddaa dalaydu akka waan boonsaa dalaydu inshaallahu akka waan guddaa sabaaf akka hojjettu. Abdii guddaa sirraa qabna kana daran cimtee akka argamtu abdii guddaa sirraa qabna siin jedha jabaadhu itti fufii inshaallah hojiin kee kaawwanni ati hojjettu guutuun akka inni siif milkaa'u dhugaa rabbii hedduu tokko gammadee waan jedhee ibsadhu hin beeku gammachuu tiyya siin jedha irra deebiidhaan baga gammaddee siin jedheera.